ummata duutitti murte rabbiin ammallee olaantummaaf darajaa gartee isaanii kenne alhamdulillahi rabbil aalamiin osoo ijji aduwwii ilaaluu jiru jechuudha ka rabbi ajjeesa jiran balleessin ka xinneenya rabbiin jararra kaa'ee mana gartee itti nama hidhaa turan sanitti ofii har'a hidhaman mee jarana dubbii tana laala laa hawla walaa quwwata illaa billah biyya Masrii irra jalqabee kunnoo gartanii nama gartanii boollootti hidhaa ture gartee namichi Husnii Mubaarak jedhamu akkasuma gartanii boolloo sanitti ofumaa gale ummanni gartee kaleessa biyya keenya keessatti zulmii akkanaatiin ummata keenya azzabaa turan har'a ofumaa goda bineensaatti galan gariin qabamanii goda mana hidhaa obboleeyyan keenya Ahmaddiin Jabal itti hidhanitti har'a hidhaa jiran Allahu akbar yaa fa'aalu limaa yuriid yaa saani'a al-mu'jizaat falaka alhamdu yaa rabbil ardi was samaawaat ammallee gartee zaalima boollatti nuu guuri yaa arhamar raahimiin kanaafuu obboleeyyan ummanni ijoollee teenya hidhaa jiran sun ummanni gartee ijoollee teenya zallamaa jiran sun ummanni gartanii ijoollee teenya daffasiitiin nyaachuudha dafqaysiisan gartanii haraama itti godhanii boollatti hidhanii nu jalaa miidhaa jiran sun biyyoonni adda addaa rabbiin jazaa isaanii kafaluuf jiraata arrallee rabbiin gartee alhamdulillah kaleessa ummata zaalimaa kana fuudhee rabbi gartee boollatti isaan deebise yaani subhaanallah dhullun alaa dhullin ba'da izzin alaa izzi olaantummaa ajaa'ibaa gartee qabatanii olaantummaa isaanii itti fayyadachuu wallaalanii ummata keenya gartanii akka bofaatti tumanii karaa irratti kaleessa biyya ambaa teenye biyya ormaa teenye garaan nu gubataa ture arra rabbi isaan boollatti deebise subhaanallahi aliyyil aziim arra isaantu gartee akka Ahmaddiin Jabal akka Kaamil Shamsuu akka gartee ijoollee teenya raayyaa abbaa maccaa akka gartanii du'aata keenya harka wal bira dabarsanii hidhanitti arra harka isaanii wal bira darbee hidhame rabbi nu garsiise alhamdulillahi yaa rabbi izzaa irratti izzaa nu dabale yaa rabbi ummata islaamaatiif nasrii fidi yaa rabbi wahdaa keenya tokkummaa keenya obboleeyyummaa keenya yaa rabbi nu jabeesse yaa rabbi qalbii teenya gartanii haqa nu garsiise yaa rabbi wahdaa nu kenni kalimaa gartee wahdaa ala alhaqi yaa rabbi alamiin nu kenni yaa rabbi izzii qur'aanaa olaantummaa hadiisaa nu garsiise yaa rabbi biyya keenya jaamiyaa islaamaa nu dhaabi yaa rabbi biyya keenya shari'aa khayrii dhagan nu dhaabi yaa rabbi warra qur'aana hadiisaa murteeffate dustuura kan kee ati nuu buufte saniin jiraatu yaa rabbi nu godhi yaa dal jalaali wal ikraam yaa arhamar raahimiin kanaaf obboleeyyan imaanaa nasriin ni dhufa nasrii argachuudhaaf du'aayii gaarii haa goonu nasrii argachuudhaaf haa milkooynu yaa obboleeyyan imaanaa nasrii argachuudhaaf haa dhaabbannu tokkummaadhaan wal jaalalaan wal gargaaruudhaan kadabe sirreessuudhaan wallah alhamdulillah rabbiin keenya gartanii dandeettii qaba rabbi subhaanahu wa ta'ala nasri isaatiin insha Allah ta'ala nu haa qaqqabu amma gara darsii keenyaatti deebinaa baga nu dhuftanii isiniin jedha darsiin insha Allah ta'ala ahkaama shari'aadha akkuma itti fuftu taati insha Allah ta'ala darsiin keenya obboleeyyan imaanaa darsii ahkaama shari'aa guyyaa dheengaddaa qaa'idaa hundee islaamummaa keessatti beekamtuu taate baranne hundee islaamummaa keessatti isin gurraan dhageessanii jirtan isinii lakkaa'e hundee shan arkaana islaamummaatii miti beeki arkaana imaanaatii illee miti beeki hundee qaa'idaan diinii irratti gartanii kaayoo isaa kaayyate jechuu kiyya suni maali waajiba jechuu dhageessanii jirtan haraama jechuu gurraan dhageessanii jirtan sunnaadha jechuu gurraan dhageessanii jirtan makruuha jechuu dhageessanii jirtan manduuba jechuu dhageessanii jirtan mee akka gaarii waa hubadhaa ijoollee tiyya rabbi isin milkeessee gabataa yookiin gartanii maaddaa ilmiira rabbi isin kaa'e alhamdulillahi rabbil aalamiin meeqaatamtuu osoo ilmii halaalaan baratin meeqaatamtuu osoo gartee shari'aa waajibaaf sunnaa haraamaa fi gartanii manduubaataa fi sunana osoo baratin meeqaatamtuu qabriitti qajeele yaa obboleeyyan imaanaa boolla jala jira biyyee jala jira subhaanallah ka amma irraa gaafatamaa jiru maa baratuu dhabde maa haqiiqaa shari'aa hubatuu dhabde jedhame kan gaafatamaa jiru meeqaatam arrammoo anaafisin warra shari'aa barate shari'aa wal barsiise halaalaaf haraama wal barsiise guyyatti akhiraa sanii qophaa'u guyyaa irraa nama akka malee jaallannu tokko qabbarree dhufaa jirra kunu amma subhaanallah nama akka malee jaallannu nama diinii rabbiitii fi ulamaa'iin irraan tana taraa wal dabarsee bo'aa oole wallaahi nama waggaa 35 irraa ulamaa'ii hidhamee hidhaa keessatti gartee warri kufriidhaa hidhaa turte waggaa gartee 27 irraa hidhaa keessatti ulamaa azabamu jala deemee ka gartee qallaba geessuuf ka agartanii wattaaddaraa birrii kennee hidhaa irraa naa hiikaa jedhee rabbi kadhatu ummata gartee ulamaa'iidhaa azabame
kajala deemee gartanii mana hidhaa tokko nan bifne dhaqee gaafatu makiinaa isaatiin ka agartanii kunoo kutaa jimmaa kana makiinaa lama sadiin nyaataa dhugaatii fe'atee mana hidhaa irra deemee gartee isaanii qootu nama akkasiin nurraa du'e har'a Sheekh Hussein Ismaa'eel jedhamanii har'a qabbarree gallee rabbi rahmataa fi jannataan isaan halaalu obboleeyyan imaanaa dhiirti rabbii deemuu jirti nutillee warra bakka bu'ee khayrii kana hojjetu warra dadhabaadhaaf miskiinaaf yatiimaaf abbaa ta'u rabbi nu haa taa'isu kanaaf insha Allah ta'ala yoo rabbi jedhee ummanni dabraa jira ummanni deemaa jira mee shari'a rabbi haa barannu mee waajiba rabbi haa barannu maalayaaniin nu feesbuukii kanarra teenye abalu guddaadha abalu xinnaadha abalu akkana abalu maali jenne olii gadi waa oofnu faayidaan qabdu mee hadiisa tokko nama haa dabarsinu hedduun ajaa'iba namni gariin feesbuukii kanarratti ol bahee abalu maaliif akkana ta'e abalu maaliif barlamaana seene abalu maaliif agartee kana godhe dubbiin tun dubbii taatuu miti yaa salaam yaa obboleeyyan imaanaa namni gartanii karaa ofiitiin diinii rabbii dhaqqabsiisa da'awaa rabbii geessa jedhee haqa gartanii sawti isaa walaw an yakuuna hujjatan ala annaas yawma alqiyaamaa namni gartanii sawti isaatiin hujjaa namarratti ta'e akka rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi namni isinirraa gartee dhugumaan agartanii khayrii gartee hojjechuu barbaade munkara yoo arge harka isaatiin fuudhee dhabamsiisuu jedhe yoo harkaan fuudhee dhabamsiisuu dadhabe arrabaan haa dubbatuu jedhe yoo arrabaan dubbachuu dadhabe jibbee biraa haa deemu bakka sanii haa deemuu jedhe kanaafuu bakka kana keessatti nu biraa nama harkaan agartee munkara fuudhee deemuu danda'u jira rabbi har'a yoo aangootti kenne nama gariitu jira ammas ka agartanii achitti gartanii munaafiqaa fi mujrimatti lallabee haqa ittiin dhaqqabsiisuu danda'u jira nu bira ammas ka dadhabee jibbee biraa deemuu jira humni namaa adda adda jirti yaa obboleeyyan hundi namaa boolla tokkotti baqatee jala haa deemu jedhanii munkaraa fi mujrimummaadhaaf hattummaadhaaf faasidaaf faahishaadhaaf fi badiidhaaf dirree gadhiifne jala deemna jechuun inuman taane abadan laazima namni haqa geessu namni lallabu namni gartanii kunoo guyyaa akkanaa qawliin rabbii sirra qara'amteetti jechuu rabbi ragaa itti godhu nu keessaa jiraachuu qaba kanaaf rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر سبحان الله سنرها أرقموا أمني توكو خير تنموام كاغرتني أجج غرتني خير ربي جلالتنا ما أجج كأجار نما أبو إسن كيس أرقموا قبل ربي قدان والقبني أكانوا مبقى نيتشون انتاتوا يا أبو ليني مانا irraa qooda fudhatee namni ka dandeettii itti qabu ka iimaana ofiitiin hin jirjiiraa itti quba qabu ka kaleessallee qooda guddaa ummata islaamaatiif dabarsee jiru khaasatan